Yaabboleetti tiyyaa dhagaya obboleessaa, biyya duniyaa yeroo gabaabduudhaaf teessa har'a ooltu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warri Tiyyaa Show jalatti argamtan hundi keessanuu akkam, nagaa qabdanii, fayyaa naa qabdanii? Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Anis naga qaba. Hadha maal qabattee nuu dhufte Tiyyaa Show jechuun keessan hin oolu. Miilaan isinirraa badee jira. Garuu hadha immoo deebi'ee dhufee jira. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbiin galanni haa ga'u ka fayyaa naa kennee sa'aatii kanaan naga'e jechaadha. Isinillee bakkuma jirtanitti Rabbiif alhamdulillahi jedha. Nagaan isin bulchee, nagaan isin kaasee, fayyaa isinii kennee akka isin dubbatta isin taasisuu keessaniif alhamdulillahi rabbil aalamiin. Sallu alaa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guyyaan hadhaa guyyaa khayriiti. Rabbiin khayrii guyyaa hadhaa isin waffiqu. Sharrii guyyaa hadhaa immoo Rabbi isin irraa haa qabu isin jira. Hadha Tiyyaan maal qabattee dhufte laata? Tiyyaan afaan lamaan, afaan Oromootii fi afaan Arabaatiin waan Rabbiin naa laaffise dubbachuu dhufe. Waan quuqama garaa kiyya jiru dubbachuu dhufe. Isinis akka isinitti dhaga'amu ni beeka. Garuu yoo dubbadhe irra dasna ilaala. Yoo cadhise immoo naaf hin ta'u. Yeroo baay'ee jirana waa'ee siyaasaa kanarraa yeroo baay'een dubbadhu jedhaan. Garuu yoo cadhiftes akki cadhiftuun hin jiru. Yoo dubbatte san irra wayya na fakkaata. Maaliif yoo jettani, garaan nu gubate jiran qaataa cadhifnu. Qaatama cadhifnu. Ammas dubbannee faayidaa hin argannu namarraa. Garuu Rabbi kaaliqaa irraa guyyaa tokko inshaa Allah isarraa kadhatanii dhabanii, isa gaafatanii dhabanii ni milkoomna jedhee yaada. Isinillee akkuma hadha guyyaa hadhaa guyyaa jumaatii Rabbitti booyame biyya teenya tana nagaa haa godhu. Ummata keenya kana Rabbi nagaa nu haa godhu. Haati teenya ta duutu garaan nu gubate. Abbaan keenya gadu garaan nu gubate. Obboleeyyan teenya ta duutu garaan nu gubate. Jarana yoo Rabbiin ajjeese, ufii uumee lubbuu tana ufii baasee sin aarsu. Garuu yoo namni nama ajjeesu, yoo namni gara maleen si miidhu, yoo fayyaa Rabbiin sii kenne kana namni gara maleen akka ati fayyaa san dhabdu si taasisu, gara si gubata. Wallaahi billaahi gara si gubata. Obboleeyyan tiyya, moo mana kiyyaa haadhaaf abbaan kiyya miidhamuun isaan achi miidhama sun garaa na nyaate. Wallaggi miidhamuun Arsiin miidhamuudha. Yoo Arsiin miidhamillee akkasuma. Harargee kutaa 11 Oromiyaa keessatti jira hundi yoo miidhame akka waan miidhameeti uf laalaan. Moo laazim mana kiyya keessa ta'uu qaba. Jiran walit cakkannu, walit dallannu, zaalima deeggarra. Obboleettii kiyya, boruu Rabbi irraa si gaafata. Obboleessa kiyya, boruu Rabbi irraa si gaafata. Waa takka beekaa. Mootummaa akkas godhee mootummaan nama fixee. Ummata, Rabbii gaditti ka biyya san bulchu nama hangoon sun harka jiru, nama teessoo ummata afoo kaame san irra taa'aa jiru miti namichi sun. Kanaafu rakkoo dhuftullee Rabbii gaditti namichi kun biyya tanarraa deebisuu danda'uu qaba. Yoo hin dandeenye hoo hangoo san gadhiisuu qaba. Ka beela'u akkuma beela'ee cadhisa. Ka mana dhabe ala gale akkuma anni ala galee cadhisa. Jaran haga dandeenyeen ni gargaarra jenne saba keenya. Garuu nu hundi Rabbii gaditti haga tokko gargaaraara, sabni keenya bira dhaabataara. Waan silaa mootummaan hin goone godhaarti ummanni. Ka Rabbi sodaatu dalagaara. Ka quuqamni sabaa itti dhagayame dalagaara, hojjetaara. Garuu bakka mootummaan saba kanan gargaarretti Rabbii gaditti uummanni kun gargaaraara. Garuu mootummaan bira dhaabachuu qaba. Mootummaan gargaaruu qaba uummata kana. Odoo kabiraatiif iyyinuu kabiraa irraan nuu fida mootummaan. Odoo kabiraa bishaan dhabee qilee keessa deemee rakkatu, ka mana dhabee ala taa'ee rakkatu, garaa ofii hidhattee haayyoon teenna rakkattu irraan balaa biraa nuu fidaara. Ana wanti na aarse jechaadha, wanti na gube jechaadha. Guyyaa guyyaa ammaa balaa irraan balaa nuuf fidan. Garaan nu gubate. Jarana Rabbiillee yoo nu kadhanne, yoo nu khayrii walii yaadne nuuf birmata. Nutu balaa ofii fidaara. Nutu harka keenyaan ibidda ofii qabsiisaara. Maaliif yoo jettan ta'e, Yaa ka zaalima deeggartu dhaabadhi of laali. Odoo nu nama hundaan kaanee falmanne, odoo nu nama hundaan kaanee waliif birmanne, odoo nu nama hundaan mootummaan kun nuun taanee kan nuu ta'u nuuf jenne, odoo ammoo yookiin mootummaa kana kaanee akkaataa ati ittiin bulchaartuu nuun taane saba keenyaa hundaayyuu tokko godhii bulchi jenne, waa mootummaan kun nu jalaa dhaga'ee saba keenya tokko godhee jiraachisa. Tokko ta'e tokko akka taanee nu bulluu, akka ija takkaa nu laalee nu bulcha. Ati walakkaani akka waan inni waan khayrii dalagaaruuti isa deeggarta. Walakkaan ammoo halkanii guyyaa rafuu didee, hirribni isa qabuu didee, maaliif yoo jette, ayyoo isaattu beela yaara. Abbaa isaattu beela haara, obboleessa isaattu beela haara, obboleettii isaattu beela haara. Obboleettii isaattu qiletti dhumaara. Kanaaf rafuu dadhabe. Kanatu hirriba isa dhoorge. Kanatu nyaataa dhuddoo isa dhoorge. Ati ammoo mootummaa zaalima kana deeggartu, mee maaliif isa deeggarta? Obboleettii tee rakkataartu argaa hin jirtu? Obboleessa kee ka mana dhabe argaa hin jirtu? Ka bishaan dhabe argaa hin jirtu? Maashina bishaaniin baasuuf dhabe immoo mootummaa akkam? Moo uummata ishi ta'e, uummata birri takka takka irraa guure, Oromoo miliyoona meeqa jedhanii mi? Ka Oromoon kunu birri takka takkaan odoo walitti guure manallee ijaaruufii danda'a rakkata. Bishaan illee baasuufii danda'a. Waa hunda godhuufii danda'a. Mootummaan kun ammoo ka uummata Oromoo ajjeesu malee ka uummata Oromootii birmatu miti. Ka fixaaru malee. Akkaataa isin itti deeggartan, akkaataa isin isaan gargaartan, Allahu alam, isin yoo Rabbitti walitti beeka. Waan inni godhee isin wanti isin deeggartaniif amantii musliimummaa achi keessatti kami sheeka masgida keessatti ajjeesan, hoo gaafa manni dorgommii quraanaa dhaqe san bar kun hunduun uufis gammachuu. Garuu waa takka beeki, tokko naga ta'e, tokko yoo naga dhabe, biyya san keessatti faayidaan hin jiru. Masgida ijaaraara gaafa inni qabatu sanuu masgida 30 meeqatu gubate, sanuu deebisee ijaaree ummata musliima nama meeqa fixe? Tanaan dura nama meeqa wal irratti fixe? Bar waan godhe hunda sanuu hundayyuu dachaasee biyyatti naqe, bishaanitti naqe, galata godhe san hundaa jecha. Ammas waa inni khayrii dalage bar isaa kana hin deeggarruudhaa miti. Nu amshee waan khayrii haa dalagu, amshee waan ummata fayyadu haa dalagu, amshee ummata keenya ka rakkate kana rakkoo nuu haa baasu, haa gargaaru. Ummata Wallaggaa ka akkana balaa itti bu'e kana, maalirraa akka balaan kun dhufe, ummata keenya kana irra ga'e nuuf haa himu. Ka isaan miidhe ammoo nuuf haa qixaaxu yookiin haanii haa qaxxa'u waan inni qaxxaamuu qabu. Kanaaf nu gaafataarra isinii gala. Nu nama khayrii nu dalage, nama saba kanaa dalage, eenyuyyuu mee nama hundaa jaalataan argaa raabee raayyaa abbaa mancaa mana akkatti jaalatu. Mee warra khayrii dalage hunda uummanni akka waliin dhaabatu laalaa, jaran dhaabadhaaf laala. Akkanumaan Abiyyii maalii jibbitanii? Laa, nu Abiyyii namummaa isaa jibbuudhaa miti, ilaalcha inni deemuun wajjiin ni hojjetaaruutu nu jibbisiise. Nu inni waan khayrii dalannaan borullee hadhallee obboleessa keenya. Garuu hoo akkamis zaalima deeggarta? Rabbiin borurraa si gaafata. Kanaafu yoo ka isinii gorfamu taate, gorsaa ishii sirreessaa, akka ummata kanaaf hojjetu, akka ajjeechaan kun biyya teenya keessaa dhaabatu, tumaan dhaabatu, hidhaan dhaabatu, dararaan dhaabatu, hiyyeessa akkana rakkataaru akka gargaaru kana godhaa. Mee waan akka jibbitan, akka namni jibbu argitanii, uummanni kunuu akka uummata kana tokko godhee jiraachisu, sabaaf sablammiin kamuu biyya san keessa nagaa argatee jiraate taanaan, nu wanti Oromoon bicha addatti haa dhaabatu jedhaa jiru hin jiru. Biyyummaa san keessattuu naganni haa bu'u, naganni bu'ee haa bakka biyyi teenya sun naganuu haa taatu. Nu nagaa barbaanna, walumaa galatti kana nu ka barbaanna. Abbaan fedhe bulcha, Rabbiin nama khayri yoo Abiyyi illeen hin taane, abboo Abiyyi illee Rabbi achirra kaasee ka ta'u, ka sabaaf ta'u, ka sabaaf lammii kamiyyuu ta'u, Rabbi achirra nu haa kaa'u. Abbuma fedhe Rabbiin ka ofii jaalate kan nu jennuu miti, ka inni jedhetu ta'a. Kana kan jedhaa isinii gala. Jawaariin, Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Boorana, akkasuma nama tokko tokko sababni isaan jaalatameeniif saba kamuyyuu ni jaalatan, ni kabajan, mirga isaanii eegan. Kanaaf isaan illee yoo achirra haangoo san irra ol bayanii. Boru ka akkana ta'an taate Rabbi isaanillee nurraa qabee ka ummata kanaa ta'u, ka saba kanaa ta'u Rabbi nuuf haa kennu. Nu kana jedhaadha. Kana jechaadha kan namni hundinuu jedhaaru. Warri dhugaa dubbatu, warri karaa haqaa irratti haqa deeggaru kana barbaada. Eenyullee aangoo ana fa'aatu aangoo barbaadaa ree? Namni aangoo naa kennu hin jiraa? Yoo Rabbal Aalamiinaan biraa wayii taate, Rabbal Aalamiin wanni isa biraa hin dhabame hin jiru. Waan an fedhe hajaa kiyya naa guute malee, ilma namaa irraa kana naa godhaa, kana naa godha jedhee wanta ani ilma namaatti hajamu hin jiru. Garuu aangootti illee nama hajamu miti jechaadha. Bakka aangoo illee hin geenye. Kanaaf walumaa galatti wanti an barbaadu, an akka mataa kiyyatti, biyya san keessatti mirgi ilma namaa eeggamudha. Lubbuun ilma namaa gara malee ba'uun dhaabachuudha. Hada haraam. Rabbiin kalaq namsi huwa xalla'a namsi moo huwa ani مخلوق ani زي أني هو خلق أني طلع نفسي، هذا حرام يا أختي، يا أخويا. تسمعيني صح؟ يعني جيت أنت قلتي وقفتي مع ظالم، هذا حرام. وقفي حقيقي عشان الله حبك. بس انت مشيتي على طريق صحيح، يعني الله وفقك في الدنيا والآخرة، يعني انت تفوزين. بس انت ما مشيتي لطريق يعني ما في صحيح ابدا، انت ما تفوز، تخسرين، يعني كل شوي كل شوي كل شوي كل شوي، خلاص، عشان انت ما مشيتي على طريق صحيح. الله خلقنا الحمد لله رب العالمين، بلد حلو، كل شيء ربي رزقنا، بس ايش؟ بلدنا مشكلة، بلدنا حكومة حقنا كمان ما يمشون على طريق صحيح، عشان ملك أنا ما يمشي على طريق صحيح، عشان كده بلدنا خربت كل شيء. بس ربي رزقنا كل شيء، رزقنا مويه كويس، رزقنا خضار، رزقنا كل شيء، نعم الحمد لله رب العالمين. بلدنا أحسن من بلد ناس، بس إيش؟ بس أني عندنا في ظالم كتير ناس عندنا، هذا حكومة ملك حقنا ما يمشي على طريق صحيح. بس مشكلة هذا عندنا، زي عندنا ما في بلد، يعني عندنا زي ما في بلد كويس، كل مكان الناس حقنا والله يجيها مشكلة، عشان عندنا ما في يعني رئيس كويس. عندنا بس رئيس كويس الحمد لله، يعني ربي خلقنا كل شيء. بس مشكلة رئيس حقنا حق يفكر ما في، يعني يفكر على إنسان، فكر بس نفسي، فكر بس نفسي واحدة، هذا ما في كويس. لازم ملك يفكر على كل الناس، فكر على بلد حقها، فكر على يعني ناس حقها وين ايش، يعني بلد ناس يعني كيف ايش. إذا في بلد ناس روح هو مشكلة، بعدين نرجع يعني بدون مشكلة، يعني بلد ناس. يعني شوف عندنا لحين كتير، يعني عندنا ناس حقنا في هذا في السعودية، مكان هذا ما في كويس، يعني سجن مع بيبي مع زبالة إيش، عشان بس مالك أنا كويس، يعني مالك أنا امشي مع حقنا ناس، يعني امشي، يعني هو سوي حقيقية كل شيء، يعني طريق الصحيح امشي. ناس حقنا ما في صار كده، عشان مالك أنا ما يمشي صحيح كل شيء، يعني كرب، يعني سبحان الله، الله كربها إن شاء الله. يدعوننا الله يوفقكم، يدعوننا بلدنا الحمد لله كل شيء يعني فيه، بس مشكلة يعني رئيس حقنا ما في كويس. يدعوننا ربي يرزقنا رئيس كويس إن شاء الله، بلدنا صار كويس إن شاء الله. أنتم تشوفونني بلدنا بدينا طلع زي وردة، الحمد لله ربي رزقنا بلد حلو إن شاء الله. بدي يشوفونني إن شاء الله إثيوبيا يعني صارت حلو، ناس حقها يعني تشوفونني ناس إن شاء الله حبون مع بعض، تحبوننا بلدنا كمان إن شاء الله. بس إن شاء الله أهم شي راس حقنا صار كويس، بلد إثيوبيا صار كويس إن شاء الله. واحد يوم يفرحنا إن شاء الله. ناس كمان ما تحبوننا، إن شاء الله يوم هطلعنا كويس إن شاء الله تحبوننا، تشوفون إثيوبيا مرة حلو، أخضر، كل شيء إن شاء الله. إن شاء الله إن شاء الله وقت قريب تشوفوننا. ناس كمان ما تحبون إثيوبيا تحبون. بس الحين عادي، ما تحبوننا ما في مشكلة، الله حبنا، الله معنا، ما خوفنا شيء من رب العالمين. بس قلتوا كويس كلام ما في كويس، ناس طيب معانا، الناس حبوننا، أنا كمان حبكم، الحمد لله رب العالمين. الله حبكم أحسن مننا إن شاء الله. ما الناس ما تحبون بحبكم كمان أنا، عشان إيش؟ واحد يوم أني ممكن ربي فرحنا تشوفوننا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تزعلوا علي، حتى ما قلت كلام كويس سامحوننا، الله سامحكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaa obboleettii tiyyaa, dhagayyaa obboleessaa, biyya duniyaa yeroo gabaabduudhaaf teessa har'a ooltu.